رزقا حسنا ومن رزقناه منا رزقا حسنا فهو ينفق منه سرا وجهرا هل يستوون الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون. وضرب الله مثلا رجلين أحدهما أبكم لا يقدر على شيء وهو كل على مولاه أينما يوجهه لا يأت بخير هل يستوي هو ومن يأمر بالعدل وهو على صراط مستقيم. ولله غيب السماوات والأرض وما أمر الساعة إلا كلمح البصر أو هو أقرب إن الله على كل شيء قدير. والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لا تشكرون. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأوفوا بعهد الله إذا عاهدتم ولا تنقضوا الأيمان بعد توكيدها وقد جعلتم الله عليكم كفيلا إن الله يعلم ما تفعلون. ولا تكونوا كالتي نقضت غزلها من بعد قوة أنكاثا تتخذون أيمانكم دخلا بينكم أن تكون أمة هي أربى من أمة إنما يبلوكم الله به وليبينن لكم يوم القيامة ما كنتم فيه تختلفون. ولو شاء الله لجعلكم أمة واحدة ولكن يضل من يشاء ويهدي من يشاء ولتسألن عما كنتم تعملون. ولا تتخذوا أيمانكم دخلا بينكم فتزل قدم بعد ثبوتها وتذوقوا السوء بما صددتم عن سبيل الله ولكم عذاب عظيم. ولا تشتروا بعهد الله ثمنا قليلا إنما عند الله هو خير لكم إن كنتم تعلمون. ما عندكم ينفد وما عند الله باق ولنجزين الذين صبروا أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ديبين دو الحمد لله، ديبين دو ما شاء الله. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بقى جراتن هندي خيسنيه xiqqaa guddaan dhiiraa dubartiin bikka fagoo jirtan kadhihoo jirtan maasha Allah baga rabbiin galannu deebise alhamdulillah. ربي نو مجيس ربي أمالي ولنو هاداب والحمد لله رب العالمين. قرتي دوبا ربي سبحانه وتعالى والنسر بربادو ربي شكروا دوبا أك ربي وانسي خن اتسي إيده وبرباد ربي شكري دوبا سبحانه وتعالى إن شاء الله. ولا ربي ثانية قرتي قلتهم فتربي نو هاقولهم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. بقول ديبي تنسني الليني ما شاء الله جدوتي قرتي دوبا نراجعته ما شاء الله ربي نوها لافس اللهم امين يا ربي نلافس قرتي دوبا الرقيانا كمان سنين جو بلينكي يا قيا قدا قيا عاشورات ان شاء الله تعالى. نمني هدونس كيسجلو سومنك ابجيتي يا دارانتنا باذن الله. ربي سومنا خي سنرها قبلو امين ناجي قرتي دوبا ربي سومنا خي ربي سرها قبلو امين جو بلي سخيه دوبا ان شاء الله تعالى. دعائي تيتلي ربي ها قبلو رسول ربي عليه الصلاه والسلام. دعاء إنما صومنك أبو قرتي دوبا دعاء إنما صومنك أبو مالجي رسول ربي عليه الصلاة والسلام. Duuba gartee qeebalamtuudha jee gartee duuba qeebalamtu namni soomana afaanii qabu du'aa'iin isaa kadhaan isaa qeebalamtu insha Allahu ta'ala. Tanaaf duuba arraan tana gartee duuba baarakallahu fiikum wa alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Baga nagaan dhuftan hundi keessanuu maasha Allah maasha Allah baarakallahu fiikum. Rabbiin gartee hulaa khayrii hunda isinii haa banu, hulaa rahmataa isinii haa banu, hulaa araaramaa isinii haa banu. Maasha Allah baarakallahu fiikum maasha Allah baga jiraattan. Ammallee Rabbi subhaanahu wa ta'aala jiruu teessan keessa gartee barakaa isinii haa kaa'u, umrii dheertuu obboleeyyan keenya hundi keessaniiyu. Wa alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Maasha Allah baga dhuftan baga dhuftan dhihaadha. Wa alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Namni as seente hundinuu Rabbiin umrii dheertuu si haa kannu, fayyaa bareedduu si haa kannu, rizqii balloo si haa kannu, jiruu tee si haa bareechu. Rabbi subhaanahu wa ta'aala gartee duuba arraan tana Rabbiin gartee ajaa'iba tokko nu haa garsiisu. Duuba obboleessoo amana, obboleessoo hin shakkinaa, dubbii tana beeka, dubbii tana hin shakkinaa insha Allah qaamaa qalbin. Ammoo gartee duuba udcu Allaha wa antum muuqinuuna bil ijaaba jee Rasuula Rabbi alayhi salaatu. Wanni barbaadamu kana duuba arra gartee yaqiina godha, yaqiina godha arraan tana insha Allah Rabbal aalamiinni subhaana wa ta'aala sheekotii teenya dhiiga isaanii kagan naqame, ummata keenya gartee daa'ima gubaatii 3 gartee ijoollee amata 10 manguddoo amata 60 dhiiga gartee gan naqame kana Rabbiin haqaarra Rabbi nu haa agarsiisu. Bana tana bara tana wanni gartee du'aa goonu insha Allahu ta'ala arraan Rabbal aalamiinni mucjizaa gama isaatiin gartee guddina isaatiin Rabbii kadhannaa jechuu insha Allah. Wa alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Aamiin naaji obboleeyyan kee itti yaami facaasi, Rabbi khayrii si haa facaasuuti. Aboo bikka khayrii tanatti wal gargaara yaa obboleessoo, bikka khayrii bikka irraa milkooynu tana irratti wal yaama, irra wal yaama obboleeyyan keenya. Bikka gartee duuba irratti share godhi. Maaliif harkisi dadhabe? Maaliif gartee duuba didde? Maaliif gartee dhufuu dide? Maaliif gartee namni kun gartee duuba Rabbirraa subhaana wa ta'aala irraa garagalee akkana deema? Duuba yaa obboleeyyan kiyya, fafirruu ila Allah, fafirruu ila Allah. Wallaahi gartee duuba laa hawla walaa quwwata illaa billah. Shakkiin godhin gartee duuba humniniis hin jiru, malliniinis hin jiru. Waan Rabbiin gartee mala sii godhen, waan Rabbi humna sii kanneen male humna gartee walit dhufteefis humna hin qabdu, gartee duuba walit dhufteefis mala hin qabdu, haasooyteefis mala hin qabdu, Rabbii yoo mala si godhe malee. Rabbi mala nutti haa godhu. Akkam jettan irra? Wa alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Akkasii duuba baarakallahu fiikum. Duuba obboleeyyan keenya, guyyaan kun guyyaa Ashuuraati. Namni hedduun gartee soomana qaba ka arra soomana furees gartee duuba guyyaa guutuu soomanees gartee gariin. Maaliif jennaan halkan gartee halkan sabtii waan halkan alhadaa waan ta'eef jecha gartee duuba ganda garii nama biraa gartee bira nuti bira guyya nuti bira amma gartee salaata zuuriituuf hin dhiyaannu jechuu. Gartee duuba isin bira maybii gartee duuba gariin asrii jira, gariin makriiba jira, gariin ishaa'ii jira. Si gale duuba kun hundinuu sawaaba qaba insha Allah. Kun hundinuu du'aa'iin isaa gartee duuba maqbuula bi'iznillaahi ta'aala. Maaliif jennaani gartee duuba namni soomana qabuus du'aa'iin isaa hin deeffamtu, namni wayta afxira gartee afxiruus ha gartee duuba makriiba jiru jechuu ammaan tana namichi afxira afxiru jiruus gartee insha Allah du'aa'iin tee gartee duuba hin deeffamtu jechuu bi'iznillaahi ta'aala. Si galee dubbiin amma? Baarakallahu fiik. Akkasi duuba jabaadhu, duuba facaasi gaa kheyri, kheyriin hulaa hunda si haa seentu. Duuba laal kheyriin tee hulaa hunda akkasii seentu barbaadda. Aboo gartee hasanaanni kee hulaa hunda akka seenu barbaadda, akka Rabbiin sababaa saniin dhiifama isa godhu ni barbaadda. Bar dubbiin akkasumaa bar gartee duuba dalagadhu. Gartee duuba addunyaan ganda dalagataati jechuu, gartee addunyaan ganda itti facaafatan, itti facaafadhu kheyri. Addunyaan bikka itti hammatanii miti, bikka itti facaasan eyruudha. Gartee duuba mazra'atul aakhira, eyruu gartee aakhiraa facaafattu jechuu. Gartee duuba addunyaan tuni eyruu gartee duuba nu gartee duuba eyruu gartee facaafattu. Maaliif jecha addunyaa gartee duuba aakhiraa muratuuf insha Allah. Si galee dubbiin amma? Akkasi duuba aakhiraa facaafatuuf insha Allahu ta'ala. Namni gartee har'aan tana soomante kakaleen soomanin. Baru itti ida'uu dandeeysa dura takkaa'u booda gartee duuba insha Allah. Namni gartee arra soomantee jirtu, maasha Allah, kakalee soomante, maasha Allah, sirraa guuttamte jechu. Walaakin namni gartee duuba haga khamisatti itti fufuu barbaade soomanuu danda'a insha Allah. Namni baruu soomanuu danda'a, isniinaas soomanuu danda'a, salaasaas soomanuu danda'a, arba'aas soomanuu danda'a, khamisaas soomanuu danda'a. Warreen gartee khamisarraa haga khamisaa soomanuu jira, maasha Allah, Rabbiin irraa haa jaalatu. Warreen khamisa dabrerra haga khamisa dhufutti gartee duuba Rasuuli Rabbi alayhi salaatu wassalaam afdalu siyaami bacda Ramadaan siyaamu gartee duuba shahrullahi almuharram je Rasuuli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Irra caalaan soomana eega soomana waajibaati, irra caalaan soomana soomana baatii Muharram kana jee Rasuuli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Tanaaf gartee duuba arraan tana namni irra guddaan soomana qaba jechuudha. Torbaan kana soomana qaba namni. Maaliif? Gartee eegasii bacdiyyaa jira, guyyaa Alhada, eegasii Isniina guyyaa sunnaatu jira, eegasii ayyaamul biid guyyaa 3, 12, 13, 14, 15, salaasa, arbaa, khamisa tahaa jechuu gartee. Baarakallahu fiikum. Akkasii duuba baarakallahu fiikum. Gartee duuba kheyriin teeysan bikka hunda haaseentu duuba. Akkasii duuba Rabbi subhaana wa ta'aala kheyrii gartee teeysan bikka hunda gartee isinii haaseentu. Kheyrii facaafadhaa duba. Wacalaykum assalaam warahmatullaahi wabarakaatuhu. Warreen amma dhuftan hundinuu, baarakallahu fiikum, baga nuu dhuftan, bikka kheyrii dhuftan. Rabbi subhaanahu wa ta'aala hulaa kheyrii hunda isinii haa banu duuba. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. نعم، أحبتي في الله، دوبا إن شاء الله obboleeyyan keenya in gara gartee duuba sagantaa keenya seennaa jechuu. Amma duuba Rasuuli Rabbi alayhi salaatu wassalaam biyya gartee duuba Makkaa isaa tana wayte irraa garagalee keeysaa baasanii biraa deemu gartee itti garagalee maal jee gartee duuba? Yaa Makkaa, gartee lafti Rabbii ta gartee lafa tanarratti lafti akka teetitti gartee duuba na bira jaalatamtu hin jiru. Silaa gartee ummanni kiyya gartee duuba na baasuu baate waa silaa gartee duuba keeysaan bahu jee Rasuuli Rabbii alayhi salaatu wassalaam. Gara gartee duuba gara Madiinaa deeme ergamaan Rabbil Aalamiina, nagayaa fi rahmani Rabbi irratti haa jiraatu. Waytuma gartee duuba Madiinaa dhufe Rasuuli Rabbii alayhi salaatu wassalaam maal arga jechu? Ummata gartee Yahudaa ka gartee Madiinaa qubatu maal godhan isaan? Guyyaan kun guyyaa isaan keeysatti gartee duuba gartee Rabbi subhaana wa ta'aala isaanii soomana qabu itti dhufe duuba. Maaliif soomantanii je'ee gaafate Rasuuli Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Wanni guyyaa kana soomannuuf jaaniin gartee duuba, wanni guyyaa kana soomannuuf guyyaan kun guyyaa gartee Rabbiin subhaanahu wa ta'aala Nabi Muusaa ummata keenyaa wajji Rabbiin gartee injifannoo kanneef, guyyaa Rabbiin bilisoomse, guyyaa Rabbiin gartee duba Fir'auna gartee irraa halaake, Fir'auna irraa halaake, Muusaa fi gartee duba warra isa jala deemu Rabbiin subhaana wa ta'aala mal kanneef? Injifannoo kanneefi. Tanaaf gartee duuba haadhaa yawmun saalix jaan gartee duuba, guyyaan kun guyyaa gaariidha. Tanaaf gartee duuba Rabbi galatoonfatuudhaaf soomane, Muusaa soomane, tanaaf nutilleen soomannaa jaan gortu duuba. Nabiyyullaahi Muusaan ni soomane, nutillee gartee duuba galata san Rabbiif jecha gartee soomannaa gartee dubbii duuba guyyaa arraan tanaa kana jechuu. Gartee duuba wanni soomananiif maal ture jechuu? Guyyaa Rabbiin injifannoo isaanii fide, guyyaa Rabbiin isaan bilisoomse, Rabbi galatoonfatuuf. Akkuma gartee biyya kanatti Thanksgiving jedhanii, guyyaa injifannoo, guyyaa thank you gartee Rabbiin thank you jedhanii gartee yaa Rabbi galatoomi jedhanii guyyaa Rabbi galatoonfatan sani jechuu duuba. Obboleessa kiyya, obboleettii tiyya, mee si gaafadhe: ati rakkoon qabdu, ati cinqiin qabdu, ati rakkoo keessa hin jirtu, akka injifannoon barbaaddu, injifannoo hin barbaadduume? Mee namni injifannoon barbaanne, namni tumsa Rabbiin barbaanne, namni gargaarsa Rabbiin barbaanne ni jiraame? Mee gartee duuba akka dhuunfatti, akka waliigalatti, jireenya gartee dhuunfaa, jireenya mana keetii, jireenya qabeenya, fayyaa, gartee duuba ilmaan dhabuu, rakkoo addunyaa tana. Akka Rabbi subhaana wa ta'aala arra si injifachiisu hin barbaaddu. Akka adawwii keetirratti si injifachiisu hin barbaaddu. Arra ka gartee si miidhaa, si gataa, si hidhaa jiru kana akka Rabbiin gartee isallee Rabbiin waan isaan malu Rabbi kan nuuf arraan tana gartee duuba hin barbaaddu. Akka Fir'aawna diktaatora gartee Fir'aawna halaaketti Rabbiin gartee ana rabbukumul a'laa jeema akkam eega akkas jee bar, akkas jee bar, ana rabbukumul a'laa jee bar. Eenyu gartee Fir'aawni? Waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakaatu. Akkas akkuma Rabbiin isa qabetti akka Rabbi sirraa qabu hin barbaaddu. Zaalima hunda akka Rabbi qabu. Aboo duuba gartee duuba moo garaan si sodaate, araba si sodaate, yaa obboleessa kiyya duuba laali gartee duuba Rabbi subhaana wa ta'aalaa zaalima hunda arraan tana qabee Rabbiin gartee duuba insha Allahu ta'aalaa quduraa gama isaa Rabbi nu haa garsiisu duuba. Baarakallahu fiikum, baarakallahu fiikum, wa alaikum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatuh. Akkasi duuba ahibbatii fillah, obboleeyyan keenya, Rabbiin subhaana wa ta'aalaa duuba Fir'aawna kana Rabbiin akka godhe duuba laal. Fir'aawni kun waggaa 400 ol ummata kana gabroonfate. Obboleeyyan keenya garte, waggaa 400 ol biyya san keessa ummanni gartee bani Israa'el turayyaan gartee duuba gabrummaa kana keessa gartee duuba laali gartee duuba Rabbiin irraa dubbate gartee. Inna Fir'aawna jee Rabbi subhaanahu wa ta'aalaa calaa fil ardi, يعني قرتي دوبا طغى واستكبر. لا قرتي دوبا حسابا به قرتي حسابا به. وبلين كن نبي قرتي مالي قرتي فرعوني حسابا به. ربي سبحانه وتعالى الرادبت دوبا ربي سبحانه وتعالى واني سقلوا تاولا لا دوبا ربي دوبا قرتي أمة قرتي نما ميرو نما جنقرس هنداو خراني ساخر ومخنا إن شاء الله، warra miidhame hundaa'u karaan isaa insha Allah injifannoo biiznillahi ta'ala. Duuba Rabbii waan jiru dhageeffadhu subhaanahu wa ta'ala. Maal jee duuba? Inna Fir'aawna, Fir'aawni calaa fil ardi, lafa tanarratti gartee duuba yaanii gartee duuba طغى واستكبر gartee duuba hisaabaa ba'ee ummatatti daangaa tarkaanfate duuba. Akka malee hisaabaa ba'ee gartee akka malee gartee duuba diktaatora ta'e gartee duuba. Rabbi subhaanahu wa ta'ala duuba ni hime gartee. Maal jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala gartee? Waja'ala ahlahaa shiya'an jee Rabbiin subhaanahu wa ta'ala. Laal, Fir'aawni wanni inni dalaguu ture Rabbiin hime duuba. Maal dalaguu ture Fir'aawni? Wanni inni dalaguu ture gartee duuba divide and rule, nama gartee duuba gargar baasee laalime. Waja'ala ahlahaa shiya'an, ummata gargar qoote jee. Laal gartee, laali gartee hujii ummata diktaatora hunda, ummata zaalima hunda, bulchaa zaalima hunda haalli isaanii kana akka ta'e laali duuba. Kalaama Rabbii subhaanahu wa ta'ala, ayata Rabbiitiin sitti qara'u jira jechuu. Haasawa kiyyaa miti, jecha kiyyaa miti. Yaa nama qaamaa qalbiin dhageeffattu duuba dhageeffadhu, kalaama Rabbiiti gartee. Yaa nama didee ammallee gartee duuba ayata Rabbii didu, namicha gartee hadiisa ergamaa Rabbii didu, waan isaa goonu hin qabnu jechuu gartee duuba, waan isaa goonu hin qabnu jechu. Walaakin duuba akka gaarii dhageeffadhu, waan Rabbiin subhaana wa ta'ala itti dalaguu taa'u ati gartee akka gaariitti na dhageeffadhu duuba. Rabbal aalamiinni subhaanahu wa ta'ala waan jee duuba: waja'ala ahlahaa shiya'an. Rabbiin gartee duuba Fir'aawni ummata isaa gargar qoode, gargar baasi gartee duuba. Yastadcifu taa'ifatan minhum, laalime, garii isaanii ni gabroonfata jee gartee duuba. Laal, Fir'aawni garii isaanii ni gabroonfata, garii isaanii garii isaaniitiin dhawa duuba. Laal, agarte, ummatuma banii Israa'el kana garii gabroonfateet, garii ifin maxxanseet, garii kana keessa jala gartee deemee bitama, ka qabeenyaan bitame, ka horiidhaan bitamu, ka gartee qabeenyaan bitamu, ka abbaa garaa gartee duuba, ka gartee dhiigni ummata isaa gartee lubbuun ummata isaa waa takka isatti hin fakkaanne gartee duuba Fir'aawnaaf bitameet maal godha jechuu? Ganda keessa deemee ilmaanuma ganda isaa ajjeesaa jechuu gartee. Ati numa laali duuba, wanni dalagamaa jiru maal akka taate atuun siif galti jechuu dubbiin. Wanni dalagamu jiru maal akka taate, Fir'aawni waan dalaguu ture numa laali duuba ati laal. Wanni ummanni zaalimni mootiin zaalima hunda wanni inni dalagu waan akkanaati duuba walirraa gartee duuba atawaasaw bihi am hum qawmun taaghun jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Sa Fir'awnaatu isaanii dhaame garte waan amma isaan dalagaa jiran kana atawaasaw bihi bal hum qawmun taaghun jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Isaan hundaa warra jallatoodha jee garte Rabbin subhaanahu wa ta'ala. Dubbiin akkasii miti garte eessa wal dhaqqabani miti amata kuma meeqa gartee duuba Fir'awni gartee gaafa inni dabre arra dhaloota Iisaa dura jechuu gartee duuba. Laala duuba Rabbi subhaanahu wa ta'ala laali gartee duuba laala duuba Rabbi subhaanahu wa ta'ala dhageeffadhu duuba obboleessa kiyya obboleettii tiyya baarakallahu fiik laal Rabbal caalamiinni subhaanahu wa ta'ala akkatti gartee duuba gargarsii baasu jechu akkatti gartee duuba unzur laali gartee duuba kayfa gartee duuba yubayyinu Allah Rabbiin akkatti gargar baasu subhaanahu wa ta'ala duuba laali gartee duuba akkamitti ilmi namaa irraa garagalee deema duuba laali duuba Rabbiin subhaanahu wa ta'ala yastadcifu taa'ifatan minhum garii isaanii gabroonfateeti garii kaan ammoo gartee duuba if jala gartee duuba gartii gabroonfate kana fuudheet ka gartee duuba jiru gartee ganda keessatti hafe kanaan fixa jechuu gartee duuba laal maal godha warri gartee duuba inni gartee gabroonfatu kun ka isa jala jiru kun gariin xaa'ifa murna tokko bar murna gartee abbaa aangoo abbaa maarree godhee gartee filatee kaayee maal godhan jechu dalagaa isaanii Rabbiin hime dalagaan isaanii maali jennaani ummatuma isaanii waan isaan godhan duuba laali duuba Rabbi subhaanahu wa ta'ala wattanihum garte yudhabbixu abnaa'ahum laali garte maal godhan jechu gartee duuba yudhabbixu gartee ni qaqqalan jee gartee duuba abnaa'ahum joollee dhiiraa gartee duuba laali waan isaan dalagan garte yudhabbixu abnaa'ahum joollee dhiiraa ni qaqqalan joollee dhiiraa takka nan bisan duuba maaliif gartee kanaatu gartee guddatee wali qabamee humna horatee nu cabsa jedhanii maal godhan jechuu ilmoo gartee duuba daa'ima dhalattu hunda ajjeesan jechuu duuba wayastaxyii nisaa'ahum laali meeqa wayastaxyii nisaa'ahum ummata gartee duuba ummata dhalaa dubartii isaanii ammoo dhiisataniiti gabra godhataniiti itti gartee duuba akka fedhan isaan godhan jechuu gartee duuba dubra isaanii itti taphatanii itti gartee duuba khaadima godhatanii dalayduu godhatanii gabra godhatanii jechuu gartee duuba laal waan dalagan gartee duuba akkasii duuba tanaaf gartee duuba obboleeyyan keenya Rabbi subhaanahu wa ta'ala akkana godha akkana gartee duuba ummata akkanatti gargar qoodaa jechuu gartee duuba akkanatti ummata gargar qoodee akkanatti zallamaa jechuu gartee duuba tanaafi baarakallahu fiikum obboleeyyan kiyya duuba innahu kaana min almufsidiin jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala innahu kaana min almufsidiin gartee duuba gartee duuba warra gartee lafa balleeyse jee gartee duuba siigalee duuba gartee duuba ummanni gartee duuba Fir'aawni akkanatti lafa bardeeyse duuba Rabbi subhaanahu wa ta'ala wanuriidu an namunna ala alladhiina istudcifu ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ما شاء الله بقد افتن وبليين كين يهندي خيسنيه رب سبحانه وتعالى جروتي سرسنيها بريتشو رب سبحانه وتعالى بقنا جان افتن لهذا هندي خيسنيه. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. خأمد افتي خخريف افتي بقنا جان افت دوبا بقى ربي سفيدي دوبا بقى ربي سفيدي قرتي دوبا بقى ربي سفيدي السفيدي بك خيري سفيدي آمين جي أرى قرتي إن شاء الله تعالى ربي قرتي دوبا نسري قم إسا قرتي أكخين يلاليني ربي سبحانه وتعالى قرتي نما هدو سومنا قبا نما هدو قرتي أرانتنا بيلان جرا ريبون جرا ربي كان لاليتما قرتي إن شاء الله تعالى ربي كن ينوها درمت وبلين كن يدوب اللهم آمين يا ربي ندرمتنم يا ربي gammachuu takka nu dhageessisi yaa rabbi gartee rakkataaf dirmadhu yaa rabbi hidhamaaf dirmadhu yaa rabbi gartee hidhamee gartee mana hidhaa keessa jiru yaa rabbi ni agarta ati nuti hin agarru ni beeyta nuti ati hin beeynu yaa rabbi si kadhanne gartee duuba obboleeyyan kiyya kaastattaa kana jiruu isaanii yaa rabbi bareechi aboo rabbi jiruu bareedduu si haa jiraachisu obboleessa kiyya qabeenya qabeenya irratti rabbi si haa ida'u fayyaa fayyaa irratti rabbi si haa ida'u rizqii rizqii irratti rabbi si haa ida'u umrii umrii irratti rabbi si haa ida'u aamin naajii gartee duuba ni milkooyta بإذن الله تعالى ملكي داني بكتنا خات بإذن الله. نعم. Eewwa, maasha Allah. Abshir, abshir, abshir. Rabbi subhaana wa ta'ala aaminuma jii ati garte, aaminuma jii gartee. Duuba aaminuma jii. Warra amma seentees, kareefu seentees, hundinuu gartee. Duuba ati aaminuma naaji. Rabbiin bikka ati jirtu si arga, keessa keessi beeka, waan barbaaddu beeka, haajaatee beeka, rakkootee beeka. Rabbi si haa furu, duuba Rabbi si haa gammachiisu. Duuba aamin naaji, obboleessi kiyya, obboleettii tiyya, baarakallahu fiik. Duuba Rabbiin maal jaa subhaana wa ta'aala? Wanuriidu an namunna ala alladhiina istudcifu ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين. جي ربي سبحانه وتعالى قرتي. دوبا إيه لا لا، دوبا أبليين كينيا، أمة خينيا، ربي سبحانه وتعالى قرتي بلسوم بربان نجا قرتي. ونريد أن نمن، قنانيسو بربان، بلسوم بربان أين قرتي؟ إيه، على الذين استضعفوا، warreen gartee duuba gabrooman kana bilisoomsuu barbaanna jeerrantan Rabbi subhanahu wa ta'ala. Allahu akbar. Abshir, abshir Khadija, barakallahu fiik. Abshir, I will make dua for you at the end, inshallah ta'ala. Barakallahu fiik. Stay, inshallah, stay with me, inshallah. I will make dua for you at the end, inshallah ta'ala. Barakallahu fik. May Allah subhanahu wa ta'ala protect you and your family, inshallah. Jazakallahu khairan. Barakallahu fik. Duuba obboleeyyan keenya, Rabbi subhanahu wa ta'ala laala. Duuba obboleeyyan keenya, barakallahu fikum. Rabbi umri isin haa dheeressu, fayyaa bareedduu isin haa kennu, rizqii bal'oo isin haa kennu, Rabbi hamtuu isinirraa haa qabu. Dhiyaadhaa gartee duuba hundinuu, barakallahu fikum. Abshiruu duuba, inshallah. Guyyaan kun guyyaa gammachuuti, guyyaan kun guyyaa nasriiti, guyyaan kun guyyaa tumsaati. Hiriira bahaa jenne gartee duuba. Aboo, hiriira gama Rabbii baha, dhiiroo, hiriira gama Rabbii baha, taa'a gama Rabbii baha, Rabbitti hiriira baha diddanii gartee duuba. Aboo, ambaasii namaa jala bulle, ambaasii gartee White House dhaabbanne, aboo gartee duuba ganda hunda dheyne, senatara bira dheyne. Yaa obboleeysoo, gariin gartee waa takka qushaashattu nama sin saabu, nama gartee kumaatamaa ka Awurooppaa fi Ameerikaa kana hunda keessa hiriira bee gartee duuba arraan tana jechi sossoose san hundaa'uu gartee duuba akka nama ijaa hin agarree, akka nama gurraa hin dhageenye ta'aniiti. Obboleeysoo, Rabbi qaanfadha, Rabbi qaanfadha gartee. Istahyuu min Allahi haqqa alhayaa. Wa alaykum assalaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Maasha Allah, baga nagaan dhuftan, baga nagaan dhuftan. Obboleessi kiyya ibsa, dhiyaadhu, baarakallahu fiik. Ummata ajaa'ibaati duuba, ummata ajaa'ibaati gartee duuba. Alhamdulillahi, sosso'insi dhihoo tana godhamte hundinuu adawwii gartee duuba girgirii itti dhaabde duuba. Alhamdulillah, si galee. Walaakin ammoo takka tanurraa haftee jira duuba, takka ta lafa dhiifnee jira. Silaa tana daran ka argannu bi'iznillaahi ta'ala. Laal, silaa gartee duuba Rabbi subhaanahu wa ta'ala silaa kana gartee duuba daran, silaa kana daran gartee Rabbi ol nu fuudha jechuu gartee bi'iznillaahi ta'ala. Walaakin obboleeyyan kiyya, dinne duuba. Aboo, warra didu Rabbi nun godhin. Aboo, Rabbi subhaanahu wa ta'ala ud'uunii astajib lakum, nagaafadha isiniifin kanna, tumsa narra barbaada isiniifin tumsa, nagaafadha isiniifin kanna, waan barbaaddan hunda jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Dhiiroo, hiriira gama Rabbii kootta. Aboo, gama Rabbii hiriira baha, gama Rabbii hiriira dheysa. Fafirruu ila Allah, gama Rabbii dheysa, gama kiyya dheysa. Yaa rakkataa, gama Rabbii dheysi. Yaa cinqamaa, gama Rabbii dheysi. Yaa hiraaraa, gama Rabbii dheysi. Yaa cunqurfamaa, gama Rabbii dheysi. Rabbi sii dirmata, Rabbi si bilisoomsa, Rabbi sii tumsa, Rabbi sii gargaara. Akka gartee Nabi Muusaa Rabbiin gargaaret arra akka nu gargaaru insha Allah. Mee gartee namni duuba bartanaa bar, mee namni gartee duuba dide beeyta namni. Baarakallahu fiikum. Walaakin gartee kanuma jiru kana barakaa Rabbi haa godhu. Waalaikum assalaam warahmatullahi wabarakaatu. Baga nagaan dhuftan hundi keeysanuu, baga jiraattan. Umrii isin haa dheereysu duuba, Rabbi umrii isin haa dheereysu duuba, Rabbi umrii isin haa dheereysu. Obboleeyyan kiyya, baarakallahu fiikum. Gammachuu takka nu agarsiisu aamin jeerrantan. Rabbiin guddaan ni dandaha, guddina isaatiin, jabeenya isaatiin arraan tana gammachuu takka nu haa agarsiisu. Yaa Rabbii keenya, si kadhanne, guddina keetiin si kadhanne, jabeenya keetiin si kadhanne. Yaa Rabbii keenya, ati ni agarta. Yaa Rabbii keenya, ati ni dhageeysa, waan deemu jiru ni beeyta. Rakkoo gartee duuba harkaa nu qabdu xiqqoo guddoo, cinqii harkaa nu qabdu xiqqoo guddoo, yaa Rabbii keenya, wanni sirraa dhokotin jiru. Yaa Rabbi, ati nu tumsi duuba arraan tana insha Allah. ونريد أن نمن على الذين استضعفوا ونجعلهم أئمة ونجعلهم الوارثين. يا رب سبحانه وتعالى ويتقرتي درمتشو ربي نفته والله نم تكل فلا مرد له، فلا مرد له. نم تكو خديب سنجرو يتشو ويتدير متشو ربي نفته أبان فدي موتمان فيتي أنغون فيتي هندي بفتو يتشو دوبا. والله ربي سبحانه وتعالى كن فيكون مقلب القلوب قرتي قلبي إسا غرغلچا نلافسا نرفتشيسا رعبي اتدبر صدا اتدرب ربي قرتي دوبا ورانا إسا قرتي دوبا وما يعلم جنود ربك إلا هو ورانا إسا قرتي خنوتين بينيني ربي قرتي سيتمسا وبليسو قرتي هنشكين وبليس خيا هنلافين وبليس خيا هندربين وبليتيتيا هنشكين وبليتيتيا نقمدني ملكويتا ركوتنا خيسا ربي سباسا چنكي خيسا ربي سباسا جروتي أرانتنا ججيرما أرى قرتي قويا قرتي نسريتي جرو قرتي خيستي تمسا بربادة ركو خيسا باو بربادة چنكي خيسا باو بربادة أرانتنا قرتي دوالي هاد ندوبا سومنا قبدا إن شاء الله إرى قدان نما سومنا قبا إن شاء الله نمني سومنا قبا دواني سا مقبولي قويا كن قويا قدادة قويا نسريتي قويا تمساتي قويا انجفنوتي قويا ملكيتي قويا قمتشوتي ربنا قمتشي بإذن الله تعالى سيقلاتو بين دوبا بلي سخيا أكسي دوبا أكسي دوبا دبي يوسي قلت أكسي بارك الله فيك أكسي دوبا. نعم نعم أحبتي في الله بارك الله فيكم وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ميغرتي دوبا لهذا بارك الله فيكم ما شاء الله بقد نفتن هندي خيسنو ربي سنا بريتشو ما شاء الله بكجرتني ربي سنا تيسو دوبا إلمان كيسني سني هاتيسو من خيسني سني هاتيسو إيمانا سني هاغوتو فيا بريد رزقي بلون رزقي ربي سنا غرتي فايو ربي سنا فايو بلين سنا بريتشو ربي همتو بلا شري همتو هند ربي سنا راهاقو بر همتو تنغرتي دوبا رسول ربي عليه الصلاة والسلام بلانتو نمت يزدمتي قرتي نمشي في الران أرجو ولكن قرتي دعاء إني قولوني ربي الرادي بسجي ربي سرها هادي بسو آمين ناجي قرتي أبو سرب وان سمفتشيس ربي سرها هاكب وان سرفتشيس ربي سرها هاكب وان قرتي دوبا سمفتشيس هند ربي سرها هاكب دوبا ربي سبحانه وتعالى وان قولي دقي فدو دوبا أما ربي قرتي دكتاتورة قرتي فرعون خاكتي قرتي دوبا لفدادتي قرتي أنا ربكم الأعلى جي أنا ربي خيسن ربي براخم كبدن أنا ربي قدان جي قرتي دوبا أنا ملي وان برا قبرتني إيه قرتي دوبا لا قرتي دوبا فلو سلبن ولو قطعن أيديكم وأرجلكم ولو سلبنكم في جذع النخل إيه ولا تعلمن أينا أشد عذابا قرتي دوبا جي قرتي دوبا نادتي قرتي دوبا هركنا ما موري ميرنا ما موري مرمنا ما موري قرتي دوبا إيه جوليك قالي قرتي دوبا إيه أكتيني سين قرتي دوبا لكي سين قلتي جي قرتي دوبا ربي نكتي لكي سقلتشو تاو دوبا لالي دوبا نما لكي سقلتي جي هنداو رب العالمين أجراب شرجي قرتي أنا جبا خجي ربي ترجبا أنا هم نكبا خجي ربي ترهم نركبا أبشر ناجي دوبا ربي والكت إيسا دوبا إيساس دوبا سيقالي أكسي دوبا أبو مفرحاتون صداتين قرتي المنما خسر الرسي 500 خسي زلمي أتي يا ربي مجي قرتي دوبا والله لكي سرانك دوبا إن شاء الله تعالى يو أدبتي أدبتي قرتي توبتي تاي تاي توبا هما قرتي دوبا دبل سغيات ربك أبدا إني قرتي دوبا واتكن كبو يجو أتي ربي قرقار صفت قرتي دوبا دوبا ربي سبحانه وتعالى فرعون خنرا دوبتين مال جي قرتي دوبا فرعون خن قرتي دوبا كان نما فيت دوبا ربي قرتي أمتا أكنا ميدا مخنا تمسي نجي دوبا إيه أمتا قرتي أكنا تقرتي قتمي خام قرتي قبرته وقا إباميك قرتي قبرته خنا الرب لسوم سنيتي قرتي ونجعلهم أئمة مالقو نجي قرتي أمتا قرتي دوبا مالقو نجي قرتي درتها هو جنوتي سانقونا جي رب سبحانه وتعالى ونجعلهم الوارثين جي ورقرتي فوقي فرعون ايرو فرعون مالين سنجا لجين أمة ورانا فرعون سننداو إسان الشيف نجي رب سبحانه وتعالى ربي نكسي مرتيش دوبا ربي نوها مرتيش يا ربي نو مرتيش دوبا نتل يا ربي قرتي نسري مرتيش يا ربي انجفنون مرتيش يا ربي أرانتنا كموسى قرتي إيه أمة قرتي قبرو مسني مرتيشتي أو عالم الإسلام خرقو خي سجرو خميدا خي سجرو خزلمي خي سجرو يا ربي أرتم سيف دوبا اللهم آمين أكسي دوبا بلي سخي وبلي تتيلان أكسي دوبا. نعم دوبا ربي سبحانه وتعالى وانقل دوبا. وأرسل فرعون في المدائن حاشرين جي ربي سبحانه وتعالى. فرعون مال دلق بيتني وياسن وبليان كانيا. فرعوني قرتي مال دروغ لكي ربي توان جين قرتي وأوحينا موسى أنسري بعبادي إنكم متبعون جي قرتي ربي سبحانه وتعالى قرتي مال جئني إسري قرتي دوبا هل كان إمال هل كنيتين قرتي دوبا كما قرتي دوبا مالي قرتي دوبا إسراء ومعراج جاني إسراء قرتي دوبا إسري بعال هل كان ديمن سأل كنيتين قرتي إسري جان قرتي دوبا مال جي قرتي رب سبحانه وتعالى قرتي نبي موسى بيسي سقونه أمة أكم ميدا مخنا أمة أكتش إنك أمي أمتا ميكا قبرون فمخنا فوليتي بيتنا خيسا مصر خنا خيسا باسي جئ رب سبحانه وتعالى بيششت تقول وأوحينا إلى موسى أن أسري بعبادي إنكم متبعون إسن جل قرتي الأفوتا ربي تينجر نبي موسى نبي أكم من الأفوس لا ربي تينجر إني تركت يجو ربي أججم ربي جل ديما يجو لا لدوبا قرتي دوبا ربي سبحانه وتعالى موسى دان أمة قرتي دوبا موسى أمة خيخنا فوديتي مال جيجين قرتي هل كان بها هل كان دوكنا ويتنمني الريبة جرو نمني رفو جرو وراني رفو جرو إسن كأ بها جين قرتي دوبا لا لقرتي دوبا دوبا خا بها جين قرتي دوبا ويتخنا قرتي دوبا خاني بهن جتشو غرتي مالتو لغي أدون إسا جيسي يجو أمانتنا أدون فرعون جيسي بر موسى أمة فولي بر درو بر كبية خيسا بافة جانين غرتي ويتخنا غرتي وأرسل فرعون في المدائن حاشرين أمة ولك أبا جي غرتي دوبا ورانا خيا ولك أبا مالف غيروسن تلفون ننجرو وني غرتي وني ولتبلبلا ننجرو نمو ميلاني غرتي دوبا فردوني في ديك غرتي دوبا خورانا غرتي بهجرو خكابجرو خكبجرو أك ربين غرتي هند ولنفت وديمو غرتي دوبا وأرسل فرعون في المدائن مقالا خيسا حاشرين غرتي ورانا أكا ولك أبا إيه دفا ورانا ولكبا أما لك أبنا قرتي دوبا قفا ولكبا ورانا ولكبا جيجا إنهم لشرذمة قليلون جي دوبا قرتي مال جي قرتي أمني واتك أوخن قرتي أمني واتك إشوخن قرتي دوبا مال جي قرتي إنهم لشرذمة قليلون وإنهم لنا لغائزون قرتي كمالين دولن سيسن نمن رقهن أمة قرتي توتتك قوتنا أمة قرتي هما خيسن جرخنا ورا قرتي شهر كان أبو خنا إيه مال قونا جي قرتي دوبا إيه فرعون وانجي قرتي لا لا قرتي دوبا لا لا قرتي دوبا لا لا قرتي دوبا وانجو لقيفت لا قرتي دوبا لا مال جتشاقر قرتي دوبا إنهم لشرذمة قليلون وإنهم لنا لغائزون قرتي ورنو دلن سيسي قرتي أبو ندلن سيسي أكملين أرسني فرعون جابيتا أمة خان بانا بر نو أرسني ندلن سيسني بر قبرون فتات تريبر لالمي أجيسا جلابر خأجيسو قرتي دوبا إرب نادة ديمي دكتور قرتني ظالم هندي خراني ساخر خنا يجو ظالم هندي خراني ساخر خنا قرتي لا لا ظالم هندي خراني ساخر خنا نما أجيسا نما قبرون فتاتي إنهم لشرذمة قليلون وإنهم لنا لغائزون وإنهم قرتي وأنهم قرتي ما قرتي لا جميع حاضرون أما ولك أبني سان فتنة قرتي دوبا إيه خا ورانا خيجي ورانا فولتيتي جلخي دوبا لقيسه ورانا فرتي قرتي جلخ دوبا بلا سخية بارك الله فيك لا لقرتي دوبا ربي نها فام سيسو ربي فامين واخنو ربي نها بيسسو ربي انكسا قرتي قرآن خيستي وقاسد ديتما أول ربي دبت يوجراتي كسا نبي موسى خنا دوبا كسا فرعون خنا في نبي موسى خنا بكسد ديتما أولت ربهم مالف جنان كيسافو ورين قرتي ظالمة موتي ظالمة ورنا ما بلشو ورنا ما قرتي قاتو نما جنكرسو ربي نكته تا أما اللي ورين ميدمف ربي نكت تمسو ربي كيستي بيانا قدو قريتشو قرتي دوبا لا ربي وني خيستي قرتي بيان وري قرتي دوبا نمني الدنيا تنرتي زلمة ما هندنو كيساتنا إردي بيا كغاري دبسو كبا ربي نكتنا ما تمسو أكت قرتي قوامي تدبين ورانا كبا موسى ورانا كبا موسى ورانا كبو جولي دوبرتي من قدو جولين دي مواتك ورانا كبو قرتي موسى ولكن فرعوني خقرتي دوبا أنشيفتي سيفيدان أو قرتي دوبا إيان meeshaa waraanaa meeshaa sibiilaa uffatee koofiyyaa sibiilaa uffatee waraanni isaa kamee qabdee gartee kummee qam lakkaawamu. Faradoo qofa faradoon akka jirutti ka faradoo yaa'u ummanni kaan kabiilaan lafa yaa'u ka faradoo tokko hin qabne laali duuba Rabbiin subhaanahu wa ta'ala akkatti tumsuu taa'u maaliif jennaani Rabbiin quduraa isaa agarsiise Rabbiin gartee jabeenya isaa agarsiise Rabbiin gartee dandeettii isaa agarsiise Rabbi gartee subhaanahu wa ta'ala dubbiin gartee meeshaa miti dubbiin waraanaa miti dubbiin meeshaa ammayyaatii miti dubbiin teknooloojii miti dubbiin gartee duuba quwwaa Rabbiiti subhaanahu wa ta'ala Rabbiin sii tumsu Rabbiin si gargaaru Rabbiin si hinjafachiisuudha malee obboleessa kiyya gartee duuba dubbiin kanarratti hin rarraatu jechuu gartee duuba Rabbiin subhaanahu wa ta'ala waa takka harka qullaa gartee ummata kana akkatti moosisu duuba numa laalinaaf duuba duuba Rabbi subhaanahu wa ta'ala maal je'eeni waytuma gartee duuba walammaa taraa'at ilfi'ataani waytuma gartee duuba maal jee fa'atba'ahum mushriqiin jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala wayta bariisaa kana kee gartee warra eda halkan kee isaan amma bariisaa kana waraanni gartee faradoo qabatee duuba laali gartee duuba faradoo qabatee duuba maal gartee duuba achitti gartee duuba wal afaa wal argan duuba. ولما تراءت الفئتان جي رب سبحانه وتعالى ويتم نبي موسى في أمني نبي موسى وجديمو فرعون إذ بودك غرقلني فرعون فردو إسا ورانا إسا قلوف سيسا أزديمو غرتي دوبا أكا غرتي دوبا هرّي أكا غرتي ماني دوميسا أكا غرتي دلبي أكا غرتي ماني سنجا أكا غرتي دوبا akkana waraana guddaa gartee akkatti isaan itti as deemu wayta garagalan arkan duuba mal je'anii yaa Muusaa innaa lamudrakuun jedhaniin duuba yaa Muusaa arraa qabtee nuti dhaqqabamne yaa Muusaa dhaqqabamne maaliif jennaan isaan dura baharaa jira isaan booda waraanaa jira karaa tokkollee hin qaban duuba ati mee bikka saniif laali duuba takkaa bahara kana dhumuu takkaahuu hoo bahara kana dhumuu takkaahuu hoo gartee duuba fir'auna waraanni gartee duuba meeshaa matarra haga miilatti uffate kun ummata kana duguugu wahuma lama duuba. Qaala asxaabu Muusaa innaa lamudrakuun jaanin yaa Muusaa jaanin dhaqqabamne yaa Muusaa maalumaaf akkana nu goota jaanin duuba dhaqqabamne gartee arraan tana kuna dhaqqabamne. يا موسى غرتي دوبا إنا لمدركون يا موسى غرتي نتي دقبمني ما غرتي دوبا ما مال غونا جانين غرتي دوبا إنا لمدركون إنا لمدركون مال جين دوبا موسى قال كلا إن معي ربي سيهدين أبشر جاجين غرتي أبشر جاجين غرتي إن معي ربي سيهدين ربي خيان وججرا ربي خيان تمسى ربي خيان غرغاراتي واتكن صداتنا جين دوبا ربي سبحانه وتعالى وأوحينا إلى موسى بيس أن اضرب بعصاك البحر غرتي دوبا ربي مال جين سبحانه وتعالى موسى دوي جين غرتي أوليتي سنين دوي أوليتي سنين دوي غرتي دوبا بهرسا دوي فانفلق فكان كل قرتيدوبا فلق كالطود العظيم قرتيدوبا رب سبحانه وتعالى بك خلا لمت قرتيدوبا أدبه دوبا أكا أبت أولي سني ويتدومي وبليس خي أولي واتك بشاير مالكوت ولكن رب سبحانه وتعالى قرتيدوبا سبب يجو أتلي أك رب سبحانه وتعالى بشان سنين غرغر به يوجن جغرب بابر ولكن أكا قرتي أتر دبين جرتوس ربي سيغرسيسو في يجو قرتيدوبا سببا قلو قبديجو سوسو قبديجو خلتو قبديجو قباو قبديجو ولقرتي ولقبمو قبديجو والقرتيدوبا قباو قبده فاستطاع قرتيدوبا مال رب سبحانه وتعالى قرتيدوبا مال جي رب سبحانه وتعالى قرتي دوبا قباوا غرتي اكما ربين جي سبحانه وتعالى غرتي دوبا قباو قبدا اكسي دوبا بهارا غرتي اولي سنين دوي بك خل لمت غرغر به دوبا ثم ربي مال جي سبحانه وتعالى فازلفنا الاخرين جي رب سبحانه وتعالى فانجينا موسى ومعه اجمعين غرتي ثم اغرقنا الاخرين جي رب سبحانه وتعالى اسدي سنجي غرتي دوبا فرعون اسدي سورانا ساتي وجن بهارا خنا غرتي ني امه موسى في غرتي امه عيسى ثم ازلفنا غرتي دوبا وانجينا موسى ومعه اجمعين ثم اغرقنا الاخرين رب سبحانه وتعالى غرتي موسى في امه عيسى. isaa dabarsine Fir'aawnaa fi gartee du'a waraana isaa achitti Rabbiin subhaanahu wa ta'ala maal bishaaniin Rabbi walitti deebii jeen gartee subhaanahu wa ta'ala maal godhe jechuudha. Akkasii fa'adrakahu lgharaqu jee gartee duuba achitti gartee liqinfame duuba maal jee gartee duuba aamantu gartee alladhii aamanat bihi banuu israa'iila wa ana min almuslimiin hin jenne kusa waywaate الآن وقد عسيت وكنت من المفسدين. أما أنت جانين قرتي دوبا فرعون اللين بر شهادة قبتي بر لا فرعون اللين شهادة قبتي بيتني مدي شهادة ربي قرتي دوبا شهادة يروسني هم أنا مانغوتو قرتي إذا بلغت الحلقوم هنجرو قرتي دوبا بك لبنا قوخو كي جيس شهادان هنجرت دوبا بهوف ديمتي مال شهادات تقوتا قوسن hagguusan bar gartee rabbii gartee nabii gartee rabbii gartee bani israa'el itti amante sani gartee itti amane ani muslima irraa jen al'aana ammaan tana jaaniin gartee duuba malaa'ikaan duuba akkasitti cufan gartee afaan isaatu gartee duuba faqad sayta min qablu wa kunta min almufsidiin duraan gartee diddee ammaan tana lafa balleessite ammaan tana amantaa us jaanii gartee duuba akkasitti halaakame jechuu duuba insha Allah duuba obboleeyyan kiyya rabbi subhaanahu wa ta'ala rabbiin fir'auna halaake rabbiin gartee ummata gartee fir'auna gartee fir'auna waraana isaatii wajji gartee duuba halaake zaalima hunda rabbiyaa halaaku rabbi subhaanahu wa ta'ala zaalima gartee nama zallamu khadhiiga namaa gannaqu kanama ajjeesu aalama kana gubbarra ka jiru hunda rabbiin gartee akka fir'auna halaaketti rabbi nurraa haa halaaku jenna rabbi subhaanahu wa ta'ala gartee duuba rabbi gartee khamiidhame hunda gartee duuba khamiidhame hunda rabbi gartee akka nabi Muusaa fi gartee duuba akka nabi Muusaa fi ummata isatti rabbi gartee tumsee fi bilisoomsee injifachiise rabbi haa injifachiisu rabbi gammachuu takka nu haa dhageessisu rabbi giruu teessii haa bareechu obboleessa kiyya obboleettii tiyya rabbi bultii teessii haa bareechu obboleettii tiyya obboleessa kiyya rabbi si haa milkeessu ربي سبحانه وتعالى قرتي دوبا هند خيسنيه آمين جي أبلي سخية الرسو منك أبدا قيان قيا عاشوراتي قيان قيا إنجفنوتي قيا قيا ربي قرتي بلي سماتي قيان قيا ربي سبحانه وتعالى بلي سومسي خنا قرتي دوبا خطي أمنو قبابا نمواتكو اتي أمنا نمواتكو قرتي وانبراتي أمنا الرقودان نماتي ربي رحمتنو هاقلو الرقودان نما قرتي بك برب بربادا بك يسين جرتو ليسي بك برب بربادا والله دوب ربي سبحانه وتعالى قصة قرتي نبي موسى خنا يوخ ابن تاتي أمتما ربي أكن بلسوم سخناتيتو أغرتني متي أمتما أكن ربي بلسوم سخنا ركون تيني بكتنا جبت دوبا نمني بلسوم ما هقو أركتيس قوك أكسان بطران إسا دانغا إسا هدن دهن جتشولان ربي نورسي دوبا بلسوم ما تكو أغرت ترمتي بدينو سيدلينين أسيد بني قوبا قبادا شكين قولينا xiqqoo agarree turre badii nuti daangaa rabbitti tarkaanfanneen achi deebinee beeka. Ummanni Fir'aawnaa akkatti deebi'u ta'a ummanni Nabi Muusaa kun akka inni ta'u taa'u ilaalaa duuba. Guyyaa gartee baruutiin akka gaaritti irraa isinii hima waan isaan tahan eega gartee duuba bilisummaa akkana argatan booda maal akka isaan tahan isinii hima obboleessa kiyya obboleettiiti. Obboleessoo wayita bilisummaa argannees yoo qooqnu taate. Yoo daangaa tarkaanfannu taate yoo shirkii dalaynu taate wallaahi gartee achumatti deebinaa jechuu gartee duuba sanii harkaanuu qaba rabbi keessanuu haa baasu duuba waa takka shakkiin godhin wanni harkaanuu qabu sanuma duuba rabbi gartee keessanuu haa baasu yaa rabbii keenya gahe nuun ji يا ربي نو أرارم يا ربي رحمته نو قولي يا ربي والنبيسيسي يا ربي خينيو ما خينيرت يا ربي نندلشسين يا ربي خينيو ما خينيا ننفجسيسين يا ربي قرتي ولا لا خينيا ندميس يا ربي ولا لا خينيا ندميس يا ربي خينيا ولا لا قلبي إسان بيسس يا ربي خرحمة خيس خاي خقرتي إسان إرقة خنما خينيا أجيسوف هدوف قتوف ديمو يا ربي أتي رحمة خيس خايتي يا ربي نتي أمة توكو سبا توكو afaan tokko dubbanna aboo rabbi tokkotti amanna rabbal aalamiinatti amanna mee rabbi tokko amanna warra rabbii je'ee gartee wal simatu wal jaalatu rabbi nu haa godhu rabbii keenya kadhanna subhaanahu wa ta'aala rahmata isaa rabbi nutti haa dhangalaasu obboleeyyan keenya rabbi rahmata isaa nutti haa dhangalaasu rabbi gartee. Gartee dhukkubsataa keenya nu caafi. Tokko tokko nama as taa'u hunda keeysaniihu, ka fagoo jiru, ka dhihoo jiru, ka biyya jiru, ka ala jiru, ka fayyaa hin qabne, madoo obboleeyyan keenya ka rasaasaan nurraa madeeysan hunda Rabbiin guddaan nu caafiyu. Kumaatamaan nama lakkaa warraan tana madaan gartee madaawwan gartee hospitaalaa fi mana gartee duuba isaa ciisaa jira. Kan Rabbi malee namni tokko isin hin garre jechuu, Rabbi malee kan tokko isin beene jechuu. Rakkatee meeqaatu dhokotee jira, Rabbi malee namni tokko isin beene jechuu. Cinqamee meeqaatu gaara seenee jira, Rabbi malee namni tokko ka quban qabne jechuu. Meeqaatamuu garaan gartee gubatee ilmoon raajjeessanii gartee garaan roora'ee jira. Yaa Rabbi, ati ni agarte, ni dhageessa. Meeqaatamitti gartee har'aan tana yatiima godhanii yatiima hambisan. Yaa Rabbi, ati ni agarte, gartee ni beeyta. Meeqaatam abbaan raajjeessanii gartee duba akka Shee Abdallahi faa gartee rahmatullahi alayhi rahmatan waasi'a ilmoo isaa ilmoo sadi dhiiseeti, ilmoo sadi dhiisee biraa deeme jechuu. Wayta jaartii gaafatan, taziyaa gartee awwaalcha mucaa amata 10tiif na biraa deeme jette gartee jaartiin gartee duuba. Obboleettii teenya Rabbi sabrii si haa kennu asumarraa jennaan, gartee obboleettiin teenya gartee sheetii gartee Shee Abdallahi gartee duuba maal jette? Gartee jaartiin isaa, jaarsi kiyya na biraa gabbahee. Mee warra gartee dubartiin jaarsa qabdan hundinuu, mee isiniin kun gallaalame, isin hundinuu jaarsa qabdan, mana keeysa jaarsa keeysan isinirraa biraa gabbahee, mee dhageeffadhu waan isin jettu duuba laali. Jaarsi kiyya na biraa gabbahee, ataziyaa gartee mucaa amata 10 zaalimni ajjeese. Garte xiyyitiin rasaasaan mucaa amata 10 ajjeesan. Mucaa kana awwaaluuf dhabe. Sheetichi gartee achirratti hawaasaa du'aa'ii godhee Rabbi kadhate, waan biraatu hin goone. Obboleeyso, arra gartee heera biyya teenyaa san keeysatti nama nama ajjeese hin ajjeesan. Akkasimoo akkasii miti? Hin jiru heerri, hin jiru heerri. Nama nama ajjeesanii hidhan. Kunoo gartee nama waa meeqa balleeysan wa hidhan, walaakin nama du'aa'ii godhe ajjeesan. Obboleeyyan kiyya duuba, fatabayyanu, obboleeyyan keenya dammaqa. Nama du'aa'ii godhe ajjeesan jechuu. Gartee duuba du'aa'ii godhuun nama ajjeesisti jechuu. Biyya keenya keessatti maal nu garsiise Rabbiin? Zamana biyya kee keeysatti namni du'aa'ii godhu ajjeefamu Rabbi nu garsiise duuba. Namni Rabbi kadhatu ajjeefamu duuba laali. Gartee du'aa'ii nu kadhattaa jaanii xiyyitiin achumarra dhawanii jechuu. Gartee telefoona na bilbilan jette, gartee kuno gartee jaarsi kee gartee kottu dhawame, kottu naan jaanii jette. Gartee jaarsa kiyya kataziyaa gartee na biraa deeme reef keeysattiin dhaqee jette obboleettiin teenya. Rabbi sabrii fi imaana Rabbi si haa kennu. Reef keeysattiin dhaqee. Isin hundinuu obboleettii tiyya jaarsa manaa qabdan, yoo jaarsa keessan isinirraa isin biraa gabbahe isinif bilbilee, isinif bilbilanii, koo jaarsa kee gartee kuno du'ee jira, koottu fudhadhu siin ja'an, maaltu si dhagahama? Bikkatee ilaale jechuu. Gartee hagaraa jabaattee arraan tana gartee zaalima duuba dhaabbattee, arra zaalima gartee duuba itti gartee duuba mataa gartee duuba isa cinaa dhaabbattee, duuba isa faarsitee, isa qulqulleeysitee, isa akka gartee duuba waan nama guddaa gootee cinaa dhaabbattu, ittaqillaaha, Rabbiin irraa si gaafataa beeki. Arra gartee ka xiyyitiin dhawe, ka ajaje, ka jaalate, ka deeggare hundinuu amaama Rabbal Aalamiinatti ni gaafatamta, shakkiin godhin. Watakka gartee Rabbi subhaana wa ta'aala maal je? Walaa tarkanuu ila alladhiina zalamuu fatamassakumu nnaaru je Rabbi subhaana wa ta'aala. Ummata zaalima gartee warra nama gatu, nama hidhu, nama ajjeesu, warreen gartee duba teeysanii dhawi, qabi, ajjeesi jettan, gartee duuba atis qoodarraa qabdaa, quba qabadhu, qooda irraa qabda. Keeysaa baasan sahin kalaama Rabbiiti, gartee jecha kiyyaa miti, aayata Rabbiiti. Gartee hundi keeysan jaa Rabbi subhaana wa ta'ala, warreen zaalima cinaa dhaabbattan hundinuu fatamassakumu nnaaru, ibiddi isin tuquu teessi isinillee. Laali gartee, walaa tarkanu, ifirra eegaa jaa Rabbi subhaana wa ta'ala. Jabaadhu, ofirraa eegi jaa. Gartee zaalima ofirraa eegi, abbaa fedhe haa ta'u. Nama nama arrabsu, nama nama dha'u, nama nama gatu, nama nama hadhu, nama hidhu, nama jeesu, zaalima ifirraa eegi jaa Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Yoo didde ammoo gartee fatamassakumu nnaaru, atillee ibiddi si tuquuf teessi duuba. Akkuma gartee ka nama jeese, ka nama hidhe, ka faradaan gartee ganda keeysa deemee nama hidhaa hidhe hundaa'u, akkuma Rabbiin subhaanahu wa ta'ala namicha achi taa'ee ajaja Rabbi isa adabu, ka gartee harka keeysaa qabu, ka deeggare, ka du'aa'ii godhe, ka yaada qabu hundaa'u Rabbi subhaanahu wa ta'ala waliin gartee qabamuu teessa duuba, shakkiin godhin. Qabamuu teessa addunyaa tanarratti Rabbi sirraa kafaluu ta'a. Akka Fir'aawnaa fi ummata Fir'aawna halaaketti Rabbi si halaakuuf ta'a. Duuba ittaqillaaha, Rabbii kee sodaadhu. Duuba Rabbi sodaadhu, deebi, tub ilallah, gama Rabbii deebi, haada Rabbii qabadhu, kitaaba Rabbii qabadhu, sunnaa Rabbii qabadhu, ummataa rahmata godhi, ummat ilma namaati rahmata godhi, dhiiga namaati rahmata godhi. Irham, irham gartee duuba man laa yarham laa yurham jee Rasuula Rabbii alayhi. Namni rahmata hin qabne Rabbi isaa rahmata hin godhu gartee. Irhamuu gartee man fil ardi yarhamukum man fis samaa. Namni gartee lafa jirtan rahmata walii godha, Rabbiin guddaan samii olii, samii torbatti ol ta'e gartee Rabbiin guddaan gartee duuba rahmata sii godha. Rahmata godhi, garaan jabaatini. Ilma namaa ka ajjeefamu, baaxilaan zaalimaan ajjeefamu hunda hin jaalatin, hin deeggarin, balaaleeffadhu gartee. Bikka fedhetti haa ta'u, bikka fedhe haa ta'u addunyaa tana gubbarratti ilma namaa gartee. Maaliif Rabbi subhaanahu wa ta'ala man qatala nafsan bighayri nafsin aw fasaadin fil ard faka'annamaa qatala annaasa jamii'a jee Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Namni gartee duuba nama tokko ajjeese, ilma namaa ajjeese gartee waa takkaan maletti, badii takkaan maletti, akka nama ilma namaa ajjeeseeti jechuu gartee. Duuba namni nama tokko nagaya baase immoo gartee arraan tana gartee dirmattee madaa waa kee gartee wallaantee gartee cabaa kee gartee duuba maalin siin jaa gartee duuba deeffattee arraan tana yoo kolli dhaabbattu taate gartee duuba faka'annamaa ahya annaasa jamii'a, akka nama gartee aalama kana jiraachise. Duuba akkasii duuba qabadhu karaa irra jaalatama, karaa Rabbiin jaalatu qabadhu, karaa itti gammaddu, karaa itti milkooytu qabadhu, karaa itti sablattee itti xiqqaattee addunyaa akhiratti xiqqaattuu miti. Duuba tana sii dhaamne. Baarakallahu fiikum, Rabbi si haa milkeessu, Rabbi si haa milkeessu insha Allahu ta'ala. Jazaakum Allahu khayran. Akkasuma gartee warra haajaa qabu jira, obboleeyyan keenya, obboleettii teenya warra Chicaagoo kana mee du'aa'ii goonaa fi obboleettii teenya Khadiijaa tana insha Allahu ta'ala du'aa'ii goonaaf Rabbi subhanahu wa ta'ala. Our sister Khadija, are you with us insha Allah? Are you online right now insha Allah? I can see your name insha Allah. If you are online, say "I am here" insha Allah. Barakallahu fik. Obboleettii teenya tana Rabbi si haa milkeessu. Duba ee Rabbi subhanahu wa ta'ala Khadiijaa tana Rabbi gartee isii haa milkeessu. Yaanni isii yaada guddaa qabdi, yaanni isii masjida Rabbii ijaaruudha. Duuba obboleeyyan keenya, yaanni isii masjida Rabbii ijaaruu barbaaddi. Yes, you are here, masha Allah. Say amin insha Allahu ta'ala. May Allah subhanahu wa ta'ala protect you. May Allah subhanahu wa ta'ala protect you and your family. May Allah subhanahu wa ta'ala give you long life. May Allah subhanahu wa ta'ala insha Allahu ta'ala fulfill your all needs insha Allahu ta'ala. May Allah subhanahu wa ta'ala give you good health insha Allahu ta'ala. Rabbi kadhannaa fi obboleettii teenya tana Rabbiin gartee umrii dheertuu, fayyaa bareeddu Rabbi haa kennuuf faamilii isiitii wajjiini. Akkasumatti obboleettii teenya tana yaada isii kana Chicaagoo keessatti gartee Islamic Center of Oromo akkasi gartee duuba Islamic Center of Oromia san jaaruu barbaaddi insha Allahu ta'ala. Rabbi si haa gammachiisu jenna. Duuba Rabbi si haa milkeessu. Obboleettii teenya tana Rabbi si haa gammachiisu gartee. Duuba amiin naa ja'aa fi Rabbi nu haa garsiisu masjida isaanii, centera isaanii Rabbi nu garsiise, warra achitti gartee deemee salaatee wal argu Rabbi nu haa godhu. Obboleettii teenya Rabbi si haa gammachiisu siin jenna. Jabaadhaa, jabaadhaa. Warra amma gartee duuba stateoota booda aane keessa gartee duuba stateni gartee Ameerikaa keessatti booda aane keessa Atlaantaa turte. Atlaantaan gartee waggaa 1, waggaa 2 dura Rabbiin gartee isaan maasha Allah isaan milkeeyse. Chikaagoon nu hafe. Chikaagoo Rabbi nu haa jaaru. DC itti aansina, DC Rabbi nu haa jaaru. Akkasitti gartee duuba alaabaan tawhiidaa Ameerikaa tana wal geeyse insha Allahu ta'ala. Alaabaan ummata keenya gartee duuba insha Allah Ameerikaa tana wal geeyse bi'iznillaahi ta'ala. Ee gartee duuba afaan kun babal'atuu qaba, diin kun babal'atuu qaba. Rabbi subhaanahu wa ta'ala nu haa guddisu, Rabbi nu haa milkeeysu, Rabbi nu haa tumsu, Rabbi nu haa gargaaru, Rabbi hajaa teenya nu haa guutu. Guyyaan kun guyyaa gammachuuti insha Allahu ta'ala. Gammachuu guddoo tanaan, gammachuu guddoo Rabbi subhaanahu wa ta'ala yeroo gabaabduu keeysa garte, yeroo gabaabduu keeysa Rabbi subhaanahu wa ta'ala gammachuu tana Rabbiin akka gartee fiinxaan nu baasu duuba abdii qabna. Soomana qabdanii du'aa'ii godha. Wayta soomana furuu deemtan du'aa'ii godha. Wayta gartee duuba insha Allahu ta'ala soomana irraa baatan du'aa'ii godha. Soomanni itti fufa. Guyyaa Alhadaa ni soomanna, guyyaa Isnaa ni soomanna, guyyaa Salaasaa ni soomanna, guyyaa Arba'aa ni soomanna, guyyaa Khamisaa ni soomanna. Soomanni itti fufa. Duuba dhageessanii miti? Soomanni insha Allah hanqa guyyaa Kamisa dhufutti gartee duuba ni soomanna biiznillaahi ta'ala. Rabbi isin haa laaffisu. Gartee irra caalaan gartee duuba baatiin soomananii baatii gartee Rasuuli Rabbii baatii Muharrami jee gartee duuba. Akkasii miti? Akkasii duuba. Akkasii duuba Rabbiin gartee gammachuu guddoo nu haa dhageessisu, Rabbi nu haa milkeessu. وجزاكم الله خيرا وبارك الله فيكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Rabbi guyyaa baruu nagaa waliin nu haa deebisu, nagaa nu jiraadha.